Nagaan Waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu jechaa ani obboleessa keessan Faarfataa Milkiyaas Magarsaa ti. Har'a dhaamsa haaraa isinii qabadhee waanan jiruuf isin keessan amma xumuraatti na faana ta'u isiniin jechuun barbaada. Innis immoo akkuma kanaan dura faarfannaa mata dureen isaa abdii qaba jedhu isinii qabadhee dhiyaadhee ture ammas faarfannaa haaraa jiraattota addunyaa haaraa jedhu qabadhee dhiyaachaa waanan jiruuf innis immoo Yuutuubii Milkiyaas Magarsaa Official irratti waan gadhiifamuuf Yuutuubii Milkiyaas Magarsaa seenaatii subscribe share naa gochuudhaan namoota hundumaa biraan akka isin naaf geessan nan barbaada. Kun immoo tumsa keessan waan na barbaachisuuf itti dhiyeesseera. Kanaaf iyyuu eebbi faarfannichaas achumaan torban fuula keenya dura jiru sanbata guddaa jechuudha. Waldaa warra Wangeelaa Makaana Yesuus Callee Eekaa irra keessatti waan eebbifamuuf keessummoonni garaagaraa irratti affeeramanii waan jiraniif Achumaan irratti afeeramtaniittu kottaa hirmaattuu eebba kanaa ta'aa isiniin jechuun jaalladha. Ulfaadhaa galatoomaa. Nagaan Waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu jechaa ani obboleessa keessan Faarfataa Milkiyaas Magarsaa ti. Har'a dhaamsa haaraa isinii qabadhee waanan jiruuf isin keessan amma xumuraatti na faana ta'u isiniin jechuun barbaada. Innis immoo akkuma kanaan dura faarfannaa mata dureen isaa abdii qaba jedhu isinii qabadhee dhiyaadhee ture ammas faarfannaa haaraa jiraattota addunyaa haaraa jedhu qabadhee dhiyaachaa waanan jiruuf innis immoo yuutuubii Milkiyaas Magarsaa Official irratti waan gadhiifamuuf yuutuubii Milkiyaas Magarsaa seenaatii subscribe share naa gochuudhaan namoota hundumaa biraan akka isin naaf geessan nan barbaada. Kun immoo tumsa keessan waan na barbaachisuuf itti dhiyeesseera. Kanaaf iyyuu eebbi faarfannichaas achumaan torban fuula keenya dura jiru sanbata guddaa jechuudha. Waldaa warra Wangeelaa Makaana Yesuus Callee Eekaa irra keessatti waan eebbifamuuf keessummoonni garaagaraa irratti affeeramanii waan jiraniif achumaan irratti affeeramtaniittu kottaa hirmaattuu eebba kanaa ta'a isiniin jechuun jaalladha. Ulfaadhaa galatoomaa.